Qonnaan bultoonni aanaalee kanneen yaada kennaniin asiin dura lafa hedduu qonnee oomisha xiqqaa argachaa turre. Amma garuu teeknoolojii kanatti fayyadamuun deeggarsa ogummaa arganneen lafa xiqqoo qonnee bu'aa guddaa argachaa jirra jedhan. Kanarraas bu'aa gaarii argachuuf kan abdatan ta'uu himanii jiru. Kanaan duraatti naannoo kana oomishi qamadii kun akka naannoo kanaatti biyya adda addaarraa darbee jira malee akka naannoo kanaatti hin jiru. Kanaaf nuni garuu lafa kanarraa yookaan maasaa kanarraa callaa ga'eessan arganna jenneeti gorsa kanarraan kan ka'e hojii kana eegaluu jalqabneerra callaa baay'ee immoo arganna innee itti gammadaa irraas hojjechaa jirras. Kanatti yoo jennee arganne baay'ee itti guddaatti ilaalaa jirra duratti hin qonna malee badaatti galii gaashaa waan argannu qabna. Garuu erga waggaa sadiitti asii jammarree baay'eetti galii guddaa laga kanarraa arganneetti fayyadamaa jirra. Baranas immoo sadarbe kana olii gada gaagoloomnee xinnoo xaa'oo dhabnee gidduutti hojjennee turre baay'ee gada waan jalaa ta'e. Garuu baranaa immoo kunoo karoora mootummaan baaseeni xaa'oo argannee sanyii fudhannee kunoo warra guyyaarra facaafachaa jirraa jedhee yaadan. Ani qonnaan bulaa akka keenyatti dura bu'aa ta'ee itti fayyadamuufi nu ilaalanii naannaan keenya biyyi keenya muluun. Akkaataa nuyi har'a hojjenneetti fayyadamaa jiru kanatti akka isaan nu fayyadamanii fi adaraa naa dabarsaan jedhan. Aanaa guutuu giddaatti bona Baranaa Marsaa lamaan heektaara lafaa 4,000 irratti qamadii oomishuuf lafa jallisii aadaa ammayyaa fi paampiin kan oomishamu ta'uu itti gaafatamaan waajjira qonnaa aanaa giddaa obbo Waaggaarii Baqqalaa dubbatan. Gandoota aanichaa hunda jallisiif mijataa ta'an keessatti qophiin maasaa gaggeeffamaa jira jedhan. Karoorri keenya. Qamadii jallisii bonaatiin inisheetiivi mootummaan naannoo Oromiyaa kenneen karoora heektaara 4,000 qabna. Guyyaa har'aa kan ammoo lafa heektaara 1 fi walakkaa ta'u irratti baniinsasaa geggeessaa irra jechuudha. Ganda qotee bulaa Nagaasaa iddoo addaa laga 6 jedhamu irratti baniinsa guyyaa har'aa geggeessine jechuudha lafa heektaara 1 fi walakkaa irratti. Bara kana marsaa 1ffaadhaan akkuma waliigalaatti akkuma silasiniin jedhe heektaara 4,000 kan nuyi qabannee jirru waliigala lafti humni pootenshaalii nuyi jallisiidhaan qabnu heektaara 6,250 marsaa 2ffaa naannoo heektaara 2,250 kan oomishna kan jedhu karoora qabannee jirra. Sagantaa inishiyeetivii qamadii mootummaan qabate milkeessuuf oomishaa fi oomishtummaa dabaluuf aanaan leeqaa dullachaas bona Baranaa lafa heektaara 2,900 irratti qamadii jallisiin misoomsuuf hojjetamaa jira kan jedhan itti gaafatamaan waajjira qonnaa aanaa leeqaa dullachaa obbo Ittaanaa Fiixee hojii kana milkeessuuf callaa guddistuu fi sanyiin filatamaa yeroon qophaa'u himan. Bara kana hojiiwwan inishiyeetivii jedhamanii qabaman keessaa hojiin oomisha qamadii. Akka biyyaatti qabame hojii hangafaaf isa ijoodha. Kana bu'uura godhatamees facaatiin guyyaarraa kallattiidhaanii akka aanaa keenyaatti heektaara 2,900 nuu kenname keessaa naannoo heektaara 1,630 maasii qopheessuudhaanii guyyaarraa facaatii eegalleeti jirra. Keessumaa hojii kanaatiin wajjin wal qabate egaa bal'inaan sanyii filatamaa dhimma kanaaf barbaachisu xaa'oo dhimma kanaaf barbaachisu galteewwan dhimma kanaaf barbaachisu wajjin wal qabate ciminaan hojii keessa galleeti. Hojii eegalleerraa gara fuulduraattis karoora ammaan kaase heektaara 2,900 akka aanaa keenyatti nuu kenname bu'uura godhanne raawwii hojii keenyaa kana caalaa daran jabeessine akka aanaa keenyatti gandoota baadiyyaa 21 qabnuu fi magaalaa 2 hojii kana karaa guutuu ta'etti fufnee hojii kana milkeessuudhaaf qophii bal'aa geggeessineeti jirra. Bara kana sadarkaa godina Wallagga Bahaatti lafa heektaara 40,000 qamadii jallisii kilaastaraan misoomsuuf karoorfamee hojjetamaa jiraachuu kan himan waajjira qonnaa godina Wallagga Bahaatti qindeessaan oomisha qamadii bonaa obbo Waaqjiraa Ejersoo hojii kana milkeessuuf hojjetaa deeggarsaa ganda gandatti kan ramadamee fi callaa guddistuu fi sanyiin filatamaa yeroodhaan qonnaan bulaaf dhiyaachaa jira jedhan. Akka godina keenyaatti hanga ammaatti lafa heektaara 40,000 karoorfannee jiru keessa gosa jallisii sadaniin jechuudha. Jallisii aadaa jira, jallisii ammayyaa jira, jallisii paampii jira. Hanga yoonaatti qophiin maasii keenya akka godinaatti qabnu heektaara 16,680 kan qotamee qophiin maasii isaa qophaa'ee jiru jechuudha. Aanaa 17 sana keessatti ogeessi godinarraa yoo xiqqaate aanaa tokkotti 2 ta'anii sirna deeggarsaa hordoffii cimaa ta'e. Kennuudhaa fi aanaatti ramadamanii jiru jechuudha. Godinichatti lafa heektaara 40,000 jallisiin misoomurraa callaan qamadii kuntaalli 2,000,000 ol ni argama jedhamee abdatama. Gabaasni kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Wallagga Bahaati.